shamarran se komando dur hawalin teenechu guftaa isaanii asirra kaayatanit dhadhaaf harkallee haxaayatanit si galaamitiire deeman dubartiin ammaata muxxeen teessanin ajoyti dhiirri arsii martuu kutaa ambaa fuudhaa jira warra jalaan arrabsitan jechuu egaa no akkasin jedhini anya muxxee teessan akkasin jedhini Taka unduma no hawwata kennan jenne TikTok irra jirtu ta Activistiin Kiyaar Bashiriga Shamara Siko Maddotin muxxee keessantu ajaa ergi jedhee booda osoon turiin guyyaa takallee osoon gahin sa'aatii muraasa keessatti yeroo inni laayivii seenee ka'utti intalti suuraa isii asirratti agartan kun Faaxumaa jedhamtu battalumatti shurtaa yookaan poolisii Dubaayitti ballaguudhaan Kiyaar Bashir to'annaa seeraa jala galee jira jechuudha. So shamarri si komandoo gaa baay'ee takka bareedanii jira bareedina addaati garuu dhiironni isaanii yeroo hedduu reediinis baran akkas jedhee wanni kun maali mee gama ani akkan yaadutti ani kun soobama qaballeessidha hundi wal keessa hin badu haa ta'u malee tokko jiraachuu mala garuu shamara Kiyaar Bashir amma fakkeenyaaf shamara 3 yookaan 2 ol caalaa ilaalle lafa kaasee hundiyyuu ni ajoyti jechuun kun anaa fi maqaballeessidha haadha kabajuu dhabuudha obboleetti kabajuu dhabuudha jedheetan yaadaan akka kootti isinoo mee maal jettan nama takka nama miilaan deemu takka nama aqlii qabu takka nama dalagatee of jiraachisee maatii isaa jiraachisu takkaan ni ajoyti jechuun kun nama lubbuu qabu ni ajoyti jechuun akka safuutti ilaala akka koottiin mee isinoo mee maal jettan Waldaan Shamara Sikomandoo Dubai Imreet jirugaa Kiyaariif kakatee jira akka malee Kiyaar yoo inni guyyaa 2-3 jaartii isaa lungee kana waliin mana bulee nuti namaa miti jechuudhaan karaa hojii seenanii jiran dhaadataa jiran ni qabsiifnallee jechuu jiranii qabsiisuun jira ammoo waan hin oolle miti intalti Faaxumaa jedhaniin kun shurxaadhaan waliin hariiroo qaarii qabdii daabboollee ni kuttiif jedhanii arabaa fi gizee tokko qabsiisuun si waan oolu miti namoonni takka sodaatanii irraa haasaa jiran karnee akka sabboona abbaa Nuraddiin Baabaa Asliin wanni kun hin ta'u bakka mucaa keessanii ilma keessanii dhiifama godhaaf jedhanullee shamarri diddee garaa gubatee jira wantoota hedduu shamara qeeqee jira qonyoonyaa jedheen ni arrabsee hudduun keessan ni ajaa'a muxxeen keessan ni ajaa'a deemaa dhiqadhaa jedhaan kan ajaa'ibe Kiyaar Bashir innoo Harargee fuudhee muxxee Arsii eessatti arge moo kan obboleettii isaa fuunfate namni muxxee fuunfatee ilaale keetii naan galle na'uuzu billaahi mina sheetaan rajjiin waan taane haasaa jirra. Akkasiin isiniin jedha kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya qophii keenya xumurree jira haasaan fofokkotan akkasii kan viidiyoo baamee hin haasaamu kana hidhetan viidiyoo ba'uun dabbareessoo Kiyaar Bashir to'annaa seeraa jara ooluun isaa waan ooluu miti jechuu barbaadetanii shamarroonni kun kakaa kutatanii itti kaanii jiranii laasgoo akkasiin isiniin jedhaan nagaan kana dhibe jaartii Kiyaar tana ifa gaafa inni isii fuudheerra gaafa isaa wal fuudhanirraa jalqabee Miciyyoota iduulee hedduu itti banamaa ture waa hedduu jaamaanii ture amma immoo nyaataan torbaan kana immoo nyaataan ajandaa godhatu jiran dhuguma nyaatuma rakkoon wallahi nyaatan fakkaatu haatun maaliif jennaani dubbii nyaatan fakkaatu dhugaa dubbanna taanaan dhimma marqaan fakkaatu maaliif kana duras itti duulamaa ture waa baay'eetu jaamaanii ture dubartoonni irra hedduun itti hinaafan intalli bareeddu lalle isaanirallee smartiidha warroonni cidha akka isii godhachuu dadhabee ofii osoo heerumin dhaabbatatti hafe tu itti hinaafa kabiraa dubartoota duraan Kiyaar jaalataa turan fageenyarraa warra Kiyaar jaalataa tureetu sadarkaa kanatti ajandaa godhatee isii arrabsa maaliif akka isii ta'uu hin dandeenye akka isiin taate ta'uu hin dandeenye heerumanii cidha akka isii godhachuu hin dandeenye haya dubartoonni illee mee haqa qabu dhiironni jajjabaan Arsiidhaa dubartii bakka biraa fuudhan dhugaadha isinii lakkaa'uu hin danda'a. Maqaa yaamee isinii lakkaa'uu hin danda'a. Dubartoonni illee dhiirota keenyatti bakka biraatii fuudhee jaanii yoo aaran dhiironni yoo maalitti aaranii intala tan akkanatti sadarkaa kanatti ajandaa godhatanii isaan hiisiste. Jireenya namaa keessatti nyaata isaan nyaatanis waan isaan godhanis waanuma hunda namaan murteessaa. Namni akka mana fi bola malee akka ololatti hin bulu maal taatan jaran. Haga sadarkaa nyaatatti moo so uffatallee jaanii dhugaadha. Nyaanni aadaa hin qabu. Abbaan waan isaa ta'ee filatee nyaata waan ta'eef kanaafuu intalli xiqqoo isinirra smartiidha isinitti ulfaattee dhugaadha kanaaf Kiyaariin bareedduu Monaaliizaa fakkaattu Harargee diree dhabarraa fuutee baga fuutee jajjabaan si duraalleen
namoonni bebbeekamoon hedduun dubartoota bakka biraa fuudhan. Baga fuudhan ammoo budaa jiruu namaan ta'ina namaa gammada. Jireenya namaa keessaa ba'a. Namni waan itti tole nyaata, waan itti tole dhuga, bakka isaa tole ciisa. Itti bareedde fuudha, kan itti bareedde heeruma akkasuma baraa ganuma.